tafsiraa san beekuu qaba dura jechuudha. Amma saniifuu gaa seerota tafsiraa kan amma nutti qara'uu deemnu kana Lubaaba kitaaba jedhamu kana abbichi isa kana qopheessee Doktor Xaalib Ibn Umar jedhama. Doktor Xaalib gabaabseeti cuunfee lubaabmoo godhee dhuguma. Cuunfee gabaabsee akkasitti nuuf dhiyeessee saniif isa kana filanne jechuudha. Dhedheeraanis jirama. Useymiin rahimahullahu ta'ala rabbi rahmataa godhuu fi innis usulu tafsirii qaba. Garuu kan isaa sun ammoo fuula 80 fi wayii kun immoo 24 gabaabuma kanaan eegalla ta'uu filanne jechaadha. Ayyee gargaarsa rabbiitiin yoo ta'e har'aaf mata duree isaa dursa isaa laalla jechuudha. Muqaddimatun haadhihi jechuun isiin tuni muqaddima dursa jechuudha. Warrummaa waa barreessu hundinuu wanta barreessan keessatti dursa qopheessaaf. Dursa jechuun waa'ee kitaaba isaa kana hanga ta'e wahii kan keessatti ibsatu jechaadha. Ayyee muqaddamaa lamaanittuu ni qara'ama. Muqaddamaan durfamtuu jechuudha. Yoo daal kana fataa goone durfamtuu. Muqaddimaa yoo jenne immoo dursituu ismal faa'il ismal maf'uul akkas ilaama. Bikasri daalitti daal kana oggaa kasraa goone ismal faa'il jaaniin. Aslitti waan kana bakki isiin irraa dhufte jaan muqaddimaa wanni jiru kuni jaarmee waraanaa irraa dhufte. Istiraakcharii yookiin caasaa waraanaa akkaataatti caasaa waraanaa ijaaramu san. Waraana kana caasaa shan godhaniiti akkasitti shanitti baasanii ijaaran. Amma warra dura deemu saniin muqaddimaa jaaniin. Warra dura deemee dura sakatta'uu jira. Gamaa gaman ammoo bitaa fi mirga warra deemuun ammoo janaaheeyni jaan. Goblaa lamaa yookiin koochoo lamaa waraanaa jechuudha. Walakkaa ammoo garee deemtu saniin qalbi jaan. Boodarra warra deemuun ammoo eegee yookiinis warra duubaa jedhama. Amma maal fakkeessaniitu waraanuma kanaa bifa risaa yookiin ammoo cululle'ee akkasitti fakkeessaniiti ijaaran. Isiirratti ilaallatanii uumama rabbiin uume kan allaattiiwwan garaagaraa risaa culullee kanarratti ilaallatanii ijaaranii warri waa barreessu kunis akkasitti muqaddimaa sanirraa fudhatee dura dhufeeti yaada kitaabni kun of keessaa qabu gabaabsee hima jechuu. At-tafsiiru fil lughaa. Kanatti aansuudhaan ammoo at-tafsiiru tafsiira jechuun fil lughati afaan arabii keessatti tafsiira jechuun maal? Al-kashfu jechuun saaxiluudha. Wal bayaanu jechuun ibsuudha. Santu tafsiira jedhama jechuun. Fassara ammaa fi damiirii yookaan jaan bayyana ammaa fi damiirii jechuudha. Waan keessa isaa jiru ibsate jechuudha. Tafsiirri kunis immoo akka lugaatitti akka afaan arabiitti leeteraal miniingii isaa hoggaaniif ilaallee hiikasaa saaxiluu ibsuu jechuudha. Wafil istilaahi jechuun akka waliigaltee warra tafsiiraatitti tafsiira jechuun macaarifatu macaanil qur'aanil kariim hiika qur'aana kabajamaa baruu jechuudha. Beekuu jechuudha tafsiira jechuun hiikasaa san baruu jechuudha. Min haythu dilaalatuhaa taatana dammaa godhuu qabna. Min haythu kallattii kamiinime min haythu dilaalatuhaa alaa muraadillaahi subhaanahu wa ta'ala. Karaa macaaniin isaa sun macaaniin qur'aanaa suni kallattii qajeelchuutiin waan rabbiin jecha sanirraa fedhe. Macaanii sana garamitti ilaallee kallattii wanta rabbiin irraa fedhe waan isin irra qajeelchitu san laaluutiin jechaadha. Subhaanahu rabbiin qulqullaa'e wa ta'ala ol ta'e bihasabi axxooqati albashariyyaa
qixa dandeettii ilma namaatiin jechuudha. Waan rabbiin irraa fedhe san dhibbaa dhibbatti illee yoo beekuu baatan hanga ta'e wahii qixuma dandeettii hubannaa ilma namaatiin jechuudha. Qixa san ilaalu malee gartee kallattii hundaanii hiika quraanaa ni beekna jechuun kalaama rabbiiti bar quraanni. Hanguma irraa beeku wayiitirraa beekanamu. Waan ajaa'ibsi godhu tafsiirri quraanaa durirraa eega barreeffame hangammaatti barreeffamaa jira. Ulamaa'onni keenya beektonni keenya ammallee tafsiira barreessaa jiran. Kan mujallada 33 yookiin vooliyuumii 33 kan qabu faa warra barreessuu jira. Har'allee tafsiira kaayumatti jiran barreessuma jiran. Akkuma gartee egaa hanga qixarraa hubateen akkasitti jechi rabbii kuni hanquma irraa dhaqqabame. Ali ibn Abi Xaalib maal jee baree mufassirri cimaan beekamaan sahaabota keessa Ali ibn Abi Xaalibiyyan. Ali ibn Abi Xaalib maal jee qura'aana kana akka torbaatam gara torbaatamitti hiikamuun ni danda'ama. Garuu gartee quraana keessaa wanni hafan jiru. Takaallaa gaala kiyyaa odoo barbaade quraana keessaa ni harkadhaa jeejaan Ali ibn Abi Xaalib jechuudha. Ali ibn Abi Xaalib tafsiiratti cimaa. Abdullah ibn Abbaas illee isarraa barate. Amma saniifuu gaa tafsiira hoggaa jennu akka istilaahatitti ma'aanii quraana kabajamaa kana hiikota isaa kana beeku jechuudha. Kallattii kamiin kallattii min haysu dilaalatuwaa karaa ma'aaniin sun qajeelchuutiin alaa muraadillaahi subhaanahu wa ta'ala waan rabbiin irraa fedhe irratti kallattii qajeelchuutiin bihasbi xaaqatil bashariyyaa qixa dandeettii namummaatiin amma ilma namaa saniin jechaadha. Wa usuulu tafsiiri jedhe seeronni tafsiiraa bu'uroonni tafsiiraa wanti jedhamu kuni hiya alqawaa'idul kulliyyaa seerota waliigalaati jechuudha. General ruulii isaati jechuudha. Seera waliigalaa allatii tu'iinu jechuun seeronni sunuu ta nama gargaartu alastinbaaxi jechuun qoqqotuu irratti jecha macaanil qur'aanil kariimi hiikota qur'aanaa kabajamaadhaa kana qoqqotuu la akkasitti diiggootee sirritti gadi qileessitee qoqqotuu sanirratti seerota nama gargaaru ta waliigalaa sanii jechaadha. Watawjiihi jechuun ikhtilaafil mufassiriin akkasuma ammaasiis qajeelfama waldhaba mufassirtoota sanirratti nama qajeelchitu wamaarifatir raajih minhaa jechuudha. Isiirraa tafsiirota sanirraa tan irra caaltu beekuu irratti tan nama qajeelchitu jechaadha. Amma usuulu tafsiiriin baay'ee barbaachiftuu akka ta'e nutti mul'isamma kun. Seerota waliigalaa tan hiika qura'aanaa kana qoqqotanii baasuu irratti nama qajeelchitu sanirratti nama gargaartu akkasuma ammaas qajeelfama waldhaba mufassirtootaatis kallattii kam laalaniitu yaanni isaanii waldhabe waan jiru. Tafsiirota mufassirtoota kana keessa ammaasis irra caalaan kam akka ta'e seerota kanarra dhaabbannee beekna jechuudha. Wasamaratuhu fireen usuulu tafsiir jechuudha. Usuulu tafsiir kana waggaa barattee rizaaltiin isaa maal? Fireen waan kana jala argannu maal? Tahsiilu horatu malakatiin dandeettii horatu tu'iinu tanamaa gargaartu alaa fahmi kitaabillaahi subhaanahu wa ta'ala. Qur'aana rabbii hubatuu irratti dandeettii gartee namaa gargaartu argamsiifatu horatu jechuudha. Faayidaan sani fireen usuulu tafsiir kana jechuudha. Bu'uuroota tafsiiraa kana beekuu wanni nu barbaachisuu fi fireensaa kana booddee wanni nu deemnu dandeettii quraana rabbii kana fahamuu irratti dandeettii horatu jechaadha. Mee asirratti gaafii takka nuu kaasee waalitti tafsiiru sadhiiroo fassaruun kun biqawaa'idii tafsiiri bu'uuroota tafsiiraa kan jenne kanaan fassaruun wa usuulihi akkasuma ammaas hundeelee tafsiiraa kanaan fassaruun
من التفسير بالرأي المذموم يادا الرفسمات قرآن هي خوصا تامو سنرجع موكب رأي مذموم تي yaada mataa ifii kan arrabsamaa ta'e san raa'ii jechuun baramma waan nama tokkoo mul'atu yaada arrabsamaa ta'een quraana hiikuu wanta jedhamu sanirraa tahamoo qawaa'ida tafsiiraatii fi usuula tafsiiraatiin quraana hiikuun kun akkam wayi san jala galaa jechuu gaafiidha aljawaabu deebisaan gaafii tanaa attafsiiru birra'ee yaadaan quraana hiikuuni qismaani qoodama lama qaba jechaadha bakka lama qoodama الأول جتون إني درا تفسير محمود تفسير فارفماته رأي ما انتهى يا دانته وهو ما كان جرى تفسير فارفماته سني ما جتون تفسير كانته هي كته بالاعتماد إركتودان على القرآن قرآن مرة إركتون والسنة سنة رسول مرة إركتون وأقوال السلف جتوتا هنغفتوتا سن سلفتوتا جتوتا صحابوتا فا تابعيوتا فا خنرت إركتون ولغة العرب جتوني أفان عربارت إركتون قوانقوا ثاني قوقا ثاني خنرت إركتون هي كما إني سنقب خناني خنرت إركتون تفسيرتي كن ما فارفما الثاني لما فانمو تفسير مذموم تفسير الرفسمات هيك الرفسمات وهو ما كان هيك من مبتدع جتوني نما بدعا للي سرّا خرا في فلوتي كتامري يفسر القرآن يجون قرآن هي كويني بقواعد مبتدعة سيروتا بدعا في دم تتاني ديني وجي ولنقبن تدين قبل سيروتا كسيسانين ثاني نمتج بدعا للسو قرآن هي قساني خوني فا سري متيج أو ما كان يوكي تفسيرته بظاهر اللغة ملأت ملغة أو ملغة رئيسة ملأت خنان قرآن يقو دون دون الرجوع ديبو ملت إلى قواعد السلف غير سيروتا أنغفتوتا خينياتا ديبو ملت سيروتا أنغفتوني لفخاني جرا غير سني أدون ديبيني أسمت ما إفما سيرة متاني سيرو بدعة توكو تمتاني خنان نمني بدعة للستوكو قرآن يقو يجو akkuma amma gartee arrahmaan wal arshis tawaa kana istawlaa faa jedhanii waan hin taane ni kan naam oduu gara qawaa'ida salaftoonni lafa kaatin ittiin deebine min muraa'aati siyaaq ilaa qaa'idaan salaftoonni lafaa qaban maali quraanii kuu keessatti galumsa faa eeggatu siyaaqa jechuun galumsa akkaataa galumsa bakka jirruutiin siyaaqa oofama walitti dhaabbatee oofamu jiru kana galumsa isaa keessa galuudhaan wa'aadatil quraaniin maasis aadaa quraanni aadaa qaba fi kitaabaatii namatti haasa'uu isaa keessatti yeroo muslimtootatti haasa'u aadaatti haasa'uu qaba quraanni kana eeggatu maletti jechuudha amma gaa kana eeggatama salaftoonni laa qawaa'inni salafaa kana وأقوال السلف يجوني أقوال مسلفات إيجاتو وقا قرآني خنا عملت ما نمتج مال قرآني لفاقيت ومزاهر ملوغ أغن لوغ مرة وان إسامول لتي خنا يجو أكسين قرآني يخايت جمع انتو مو غرين نماو غرا لقود إفيتي فاجي جيري فادا يخاو وان بكساني وجه ولتندين أكاتا قلومسا ساني وجه ولتندين ثانيني أما يرو غرينا موتما أشوف فاغرت قرآنتو وبال أمره وكاجئ قرآني بالا دبته جئت وبال أمري جئ خنا فدا كن مو سري دامتي إني كان فكاتو هدو جريجو أما قلوبنا بكا قرآن جوفات قلوب دبته قرآن فاجئ نما أشوف فاتي تجر سري متي موسون قلوبنا فا دبته فاجئ انتو إني كان garuu moo kan inni dubbatu jiru gaa zaahiruma logaa afaan arabii irraa wanta isaa mul'ate qofa fudhatee kanaan quraana hiika odoo gara qawaa'ida salaftootaan deebine jechuudha.
تفسير بالمراد جانسان akkaataa galumsaa fa'aa eeggatuu fi aadaa quraanni dubbatu haasawuu isaa keessatti quraanni waan takka hoggaa haasa'u aadaa qaba. Kana fa'aa eeggatu maletti jechoota salaftootaatti eeggatu malee akkanumatti ifumaa hiikuu jechuudha. Kanaafuu har'aaf mee jalqabuma nuuf haa ta'u kana fakkaata amma usuulu tafsiiriin qawaacidu tafsiiriin ijaa gariin hoggaa barreessu kana fakkaata har'aaf eegalaa warra waan dhageen fayyadamu rabbi nu haa godhu seerota quraanaa guutee warra qara'u rabbi nu haa godhu وان برن خيس ربي بركان وفاخايو وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أستاذ بارك، جزاكم الله خير.